Odoo ijoo bulchiinsi magaalaa Finfinnee ji'oottan 6 darban hojii bu'aa qabeessaa fi abdii namatti horoo hojjechuu isaa kantiibaa Adaanech Abeebee ibsan. Komishiniin marii biyyaalessaa dhaabbilee barnoota olaanoo dhuunfaa fi abbootii qabeenyaa manneen barnootaa dhuunfaa wajjin marii biyyaalessaa irratti mari'ate. Ameerikaan qoqqobbii haaraa raashiyaa irraa kaasuu ta'uu ishee beeksifte. Kafuunee akka multan kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun ETV Afaan Oromooti. Oduuwwansaa kanaaf qindeeffanne simbiraan keenyaa oduu isinitti himuun kan si waliin turtii taasisu Anasaantii Hasanii oduu jalqabaa irratti hin darba. Itoophiyaan humna makaanaayisdii biyyattii madaaluu ijaaraa jiraachuu Itaamaajoor Shuumiin waliigalaa humnoota waraanaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa himan. Marii ga'umsa raawwii dirqama makaanaayisdii guddisuu haala danda'amu irratti xiyyeeffatee teekniikii waraanaa Awaash Arbaatti gaggeeffameera. Marii kanarratti kan argaman Itaamaajoor Shuumiin waliigalaa humnoota waraanaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa humni makaanaayisdii qophaa isaa ta'ee raayyaa humna lafaa wajjin dirqama hedduu raawwateera jedhaniiru. Yeroo ammaa kana akka biyyaatti haala teessuma lafaatiin wal qabatee dirqama yeroo itti aanutti jiraatu malu makaanaayisdiin tilmaama keessa galchee ijaaramaa jiraachuu simaniiru. Waraqaa qo'annoo dhimmichaa wal qabatus hoogganaan giddu gala qo'annoo fi qorannoo ittisaa Birgaadar Jeneraal Yittaayyaa Galaawun dhiyaatee irratti mari'atamuu ragaan raayyaa ittisaa irraa argame ni mul'isa. Marii kanarratti qondaaltoonni loltummaa olaanoon kutaalee makaanaayisdii hundarraa dhufan hirmaachuu fi qo'annoo maricha irratti dhiyaates raawwii dirqamaa gara fuulduraatiif gahee olaanaa akka qabus himameera. Komishiniin marii biyyaalessaa dhaabbilee barnoota olaanoo dhuunfaa fi abbootii qabeenyaa manneen barnootaa dhuunfaa waliin dhimma marii biyyaalessaa irratti mari'ate. Kaayyoon marii kanaas abbootii qabeenyaa dhaabbileewwan barnoota booda namoota bakka isaan bu'uu filatan kan irratti mari'atame ta'uun himameera. Jamaal Nageessoo. Komishiniin marii biyyaalessaa dhaabbilee barnoota olaanoo dhuunfaa fi abbootii qabeenyaa dhaabbilee barnoota dhuunfaa wajjiin marii taasiseera. Komishinichi waggoota lamaan darban hojiilee garaagaraa hojjetaa turuu kan ibsame yoo ta'u marii guyyaa irraa ta'ameen immoo hooggantootaa fi abbootii qabeenya dhaabbilee barnoota olaanootiifis ibsa taasiseera. Kaayyoon marii kanaatis abbootiin qabeenyaa dhaabbilee barnoota olaanoo dhuunfaa komishinii marii biyyaalessaatiif namoota bakka isaan bu'an akka filatanii fi kaayyoo marii biyyaalessaa hubatanii deeggarsa akka taasisaniif akka ta'e himameera. Komishinarri ittaanaan komishinii marii biyyaalessaa ambaasaa Dr. Mahmud Dirir komishiniin marii biyyaalessaa eega hundaa'ee waggaa lama gahuu kaasanii rakkoolee siyaasaa amma mul'atan akkamitti akka furamu irratti hojjetaa akka jiran himaniiru. Biyya keenya keessatti rakkoolee siyaasaa baay'ee guddaatu jiru. Paartiilee siyaasaa gara mootummaa gara ammaas jara yaada baasu. Rakkoon kun akkamitti furmaata argatu? Amma dura lolaan waraanaan itti eegalamee faayidaa nuuf hin kennina. Yeroo dhiyootti uumaman osoo hin taane rakkoolee tuulamaa dhufe ta'uu ambaasaaddar Mahmud Dirir ibsanii mariin har'a hooggantootaa fi abbootii qabeenya dhaabbilee barnoota olaanoo wajjin taasifamaa jirus qaamuma marii sanaa ta'uu dubbataniiru. Rakkooleen kun rakkoolee amma uumame kophaatii miti. Rakkoolee walitti tuulamanii adeemsa guddaa keessatti biyya tana dararuu turan. Rakkoo sun irraa ba'uuf amma yaadni kun ummatarraa ajandaa guuranii ajandoota kana gargar babaasanii kan rakkoo biyya keenya furmaata agarsiisuuf walmarii itti bananii walmarii eegaluudha.
قامولين توكو توكو مشيني ماري بيالي سارا شاكيا كبان كاساني كان فرودا في مو قامولي هندا ولينا كوجتانيس انباس عدر ما مدرير إبسانيرو كوميشن نكوني اوغا اومامي يوكان دابامي بارتيلو سياسان شاكي كان كبان انجران شاكي سانيس كان راباني تجرو اما كان وجن هجتان انجران شاكي جرق ابوس اكانت تنديسم أماس والمري هلا أولانك النبناف إسانيف جتشور والمري أننا والعاصفنا يادا سانيف أتشوفينا مريني إنستيتيتي هكافي سيرا فدرالان كوباية سير كابيسوما إجلا الدنيا إثيوبيا في سومالي لاند جدوتي ملتة فمرتت إيفتي تعمي داركتر ريولانا إنستيتي هكافي سيرا فدرالان باسادر دقفي بلا دابتي تقاملي إمالا لطولين تاون إمو تفايدا بيا كباتي سنرتي قرنو أكسمس هبنو أكاومو إبسانيرو كايون والتجي سير كابيسوما إجلا الدنيا والغغلتي كباتو لالتسون هبنو أمو أكتي ربتانيرو پریزیدانتی نیتیانا من مرتی ولی گلا فدرالا ابابا امبیاله دایرکتری اولانا انستیتیوتی چا امباسر ددگفه بولا هونگتو نید ابلی حقا کسومس کسومونی واممن والتجی چرد ترماتانی رو برفا مومنی کومسا سیرک ابی سومای دلا دنیا ولی گل تیتیو پیافی سومالی لاندگدو تیمن لطیفمه رتی تیفتی دیاتی رتی مریتا میرا مرین کن انستیتیوتی حقا فی سیرا فدرالان کن کپایدا كبجم توتا دا وتوتا كينيا اي تي في افان اورمورا اودوني سيمبرا غاجرو اكومي تيفوفيت تجرا ماني ماري بولتشين سماغالا فينفيني يا اي ديلي لمفا بروهوجي صدفا تاو اي غاليرا يا اي تشرتي غبا سراوي كارورا هوجي جيوتان جهاندر بني كان ديسن كانتيبا بولتشين سماغالتي اداني تشابيبي جيوتان جهاندر بن هوجي لي بوا قبيسا تاعني في عبدي نمتي هورانو جيتامو دوبتانيرو كنين ستجاجلا مييسو داف هجلي ريفورمي عدادا هجتامات روكان إمن عدادانج هجنتو تافي هجتو تابلچين سمغالتي حتما في هجمات بداكي سترماتن كومتو كوف إبسادي ولراتي تركام فين بلچين ساف داتامو إبسانيرو قالين ساقتي ميشالي بورا مغالتي تيمولاتو تيكيسو دافيس غبا سنبتا ربتو كوف ترباتمي ساقلين غوو كان إمن عدادانج بيبي قالين ساجرين يامولاتو فرو دبلتي دميلي عداداف بري بيليون اكو لما دي غرصاف رمدامي هو جتا ماجرس جدانيرو ياي منا مرچا غيو تلما افترو كانان هنكينو تجراني فيج امنوتا كان رتي مرياتا مي كالتي انغرا فولدرا نيكا امجد اميرا مزايي ماماتو غباسي أكم جرت مزين نقاد أمتي؟ إيجا مزين إما منامري بولتشينسا مقالة في فيني في أدي أدانة شبيه بعباس راوي هوجي كان جيو تنجهات إيسا كجرانيد كنما وديفنو كابنو إيجا أشتي أرجمودان ريبورتاري كينيا مزين ماما وديفنو نبرانغود أفي ثورة رتي كنني أرجمو مزين إيجا داوتو تكينيا بران مي راوي جيجا كاني بولتشينسا مغالا فينفيني عدادان اتشابيبي منا مريف ديسان مال فاكاتامي ولو مغالات اموني والتجيچار تيكاان بل انان مال مالوف كيسا تيكاباتو كان جلو داواتو تاكيني برانغو دان ديسا هلو مزين اتفوفو دانديسا مزين جي ارغاچون داندينيا ديفما يو ميلكاي ولتريبنا
Oduu keenyaa itti aanuun seenessaa waloo injifannoo Adawaa argamee ijaarsa biyyaaf itti fayyadamuun barbaachisaa akka ta'e himame. Gumii Balal Marsaa 36ffaan mata duree injifannoo Adawaa seenaa waloof jedhuun waajjira pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti ta'ameera. Mirkanaa Taaddasaa gabaasa dabalataa qindeesseera. Gumii Balal Marsaa 36ffaan mata duree injifannoo Adawaa seenessa waloof jedhuun waajjira pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti ta'ameera. Hoogganaan biiroo koominikeeshinii Oromiyaa Hayiluu Addunyaa Itiyoophiyaan wareegama qaalii abboonni keenya kaffalaniin birmadummaan ishee eegame as geessee jedhan. Injifannoon Adawaa dirree tokkummaaf gamtoominni uummataa itti mul'ateedhas jedhan. Birmadummaa biyyaa kabachiisuudhaaf tokkummaan ka'anii seenaa cululuqaa injifannoo cululuqaa galmeessanii adeemsa seenaa addunyaa keessattis boqonnaa haaraa kan bananii ta'uu isaati. Dhaloonni har'aas yeroo injifannoo Adawaa waggaa 128ffaa kabajnu birmadummaa abbootiin keenya kaleessa dhiiga isaaniitiin kabachiisanii nu dhaalchisan dafqa keenyaan dabaallee birmadummaa keenya guutuu taasisuun nurraa eegamaa jechaadha. Itti gaafatamaan waajjira pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Dr. Abdulaziz Daawud Adawaan bakka seena qabeessa uummattoonni biyyattii garaagarummaa qaban cinatti dhiisanii birmadummaa biyya isaaniif aarsaa itti kaffalanidha jedhan. Biyyi kan irratti ijaaramu seenessa kan jedhan Dr. Abdulaziz seenessa waloo biyya irratti ijaaruu qabnu keessaa tokko injifannoo Adawaatis jedhan. Adawaan injifannoo waloo kennaa ta'uu qofa osoo hin taane addunyaa irratti biyya kana biyya adii mo'achuu danda'u taasiseetiin kan biyyoonni Afrikaa hundi ittiin kooran waan ta'eef. Injifannoo kana abbootii keenyatu itti kufee itti miidhamee lafeen isaanii cabee dhiinni isaanii dhangala'ee lubbuu itti dhabanii biyya kana ittiin tursiisan. Achi boodallee seenaawwan wal fakkaatan kan raawwataman jiraatanus seenaan guddaan ni jalqabaa isa kana eenyuuf hin dhiifnu. Kanaafuu bu'uurri tokkummaa keenyaa inni tokkoo fi guddichi Adawaadha jennee yaannaa. Gumii kanarratti waraqaa qorannoo kan dhiyeessan yuunivarsiitii Finfinnee muummee saayinsii siyaasaatti barataan PhD Shimallis Hayiluu seenessi waloo ijaarsa biyyaaf bu'uura injifannoon Adawaa seenessa waloo uummanni biyyattii garaagarummaa qaban cinatti dhiisuun birmadummaa biyyaaf aarsaa kaffalan kan agarsiisee fi ilaalcha awurooppaanonni Afrikaaf qaban kan jijjiir injifannoo biyyattii isa olaanaadha jedhan. Wareeggama bilisummaaf jaalala biyyaa wal kabajuu wal dhaggeeffachuu waan kana kanatti achi keessa waan ta'eef kanammoo waloon hojjenne waan ta'eef Adawaan seenessa waloo ta'ee lafa kaa'amuu danda'a jechuudha. Inni lammataa biyyi kun akka biyyaatitti kan daangeffamte sanii biyyi keenya achirratti ijaarame faawundeeshinii beezisaa isa waan ta'eef fayyadamuu dandeenya jechuudha. Injifannoo Adawaa Finfinneen wiirtuu dippiloomaasii akka taatu taasise. Seenessa waloo injifannoo Adawaan argame ijaarsa biyyaaf itti fayyadamuun barbaachisaa ta'uus ibsaniiru. Hirmaattonni gumichaas injifannoon Adawaa injifannoo saboonni, sablammoonnii fi uummattoonni biyyattii waloon fidan waan ta'eef dhaloonni ammaas sanarraa barachuun birmadummaa biyya isaaf dhaabbachuu qabaa jedhan. Qabsoon isaan qabsaan seenaa isaa waliin uummanni gara fuulduraaf dubbifatee akka baree deemuuf seenaa jechuun kana dhalootaaf seenaa kaa'anii deemu jechuun kana. Waan tokko duwwaa qabatanii akka qabsoo saba tokko duwwaa ta'ee leellifamaa isa ture hafuu qabaa. Uummanni Itoophiyaa qabsoonsaa lafa bu'uun qabu. Qabsoonsaa kun biyya Itoophiyaa jedhamtu kana dhiiga isaatiin lafee isaatiin kan turse jechuudha. Kan qoratu qorate, kan seenaa barreesse. Kan sirna ijaaru sirna guutuu ta'e akka inni ijaaramu qabsiise kanarratti hojjechuun jijjiirama barbaadu sana karaa barbaadu sana kallattii barbaadamu sana lafaan ga'uu dandeenya. Kana qofaa miti hawaasni haala gahaa ta'een akka hin hubatu gochuun barbaachisaadha. Kana eessarraa jalqabne hoo jenne lammii boruuti kan ijaarru mana barumsarraa jalqabuun nurra jiraataa jenna. Aarsaan nuuf kaffalame har'a bilisummaa qabanne akkasuma akka kabajamu. Aarsaan nuuf kaffalame kun immoo lubbuutti itti kenname jechuudha. Nus akka nama tokkotti amma jirrutti aarsaa barbaachisu kaffallee itti fufuun dirqama. Hundumtu bakka jirutti immoo gaarummaadhaan atajaajilu biyya ajaallatu namni biyya jaallatu lammiidhaaf ta'a. Injifannoo Adawaa keessatti seenaawwan galmaan sirreeffamanii bifa diraamaa, tiyaatira, kitaabaaf kanneen biroon qophaa'anii dhaloota dhufuuf olkaa'amuu qabus jedhan. Waltajjii kanarratti saayyoonni dhaabbilee barnootaa olaanoo qaamoleen nageenyaaf kanneen biroo hirmaataniiru.
كبجم توتا داوت توتا كينيا ركو تكنيكا نمودتيف ديفما غافتشا مزين ماما تورا رتي ارغنيتي كنجرو اكامولتي مزين ايغا بولتينسي مغالا فنفني راوي هجي جيو تنجان درباني من مريبا كبوتا في كاني ديا دانيشا بيبي كانتي بان بولتينسا مغالا فنفني ديساني ايغا جيو تنجان دربان كانكي ساتي هنكنالي في تيمينوني هدونا كجراني ري كاني دوبتاني عدادانيشي مي بلينان إمي والتجي هرام الفكاتا إمو تمالي مالي أفكي ستي أما تجرى كنجر وداوتو تكيني برانغو دندي سامزي تولي غلطومي إغا كوماتي جلقة برات تكاستيغا مني مري مغالا فنفنة والغيسا إدلي لمفا بروجي سدفا غيارا تايت كنجر جسودا إغا يا إدلي كنانيس لمو تغرغرا رات كنتيبا داني چابيبي غباسا راوي دي سنيتي كنجر جسودا غباس راوي جيو تجهان دربان كان برا كوما لما في كل جاو جسودا كيسمتو غا بلچين سمغالا فنفنة تاكوما بيكم كنيس تاجلاتي والقابتي يرو غرغرا رات كومي وان الدادة دمي وان رات كاتران كيسا توكو كنيس تاجلاتي كنيس تاجلا kana fo yesu dafis bulji sama galati to go ta kana ndura darbani sa kasumas jota jahandar banke satti so jilena dadda hujjata ma turu da kantiba dane chabebe gabasara wijota jahandar bani de sankanan kanif sanjechu dan kesumatu kenis ta jila kan amma yesu dafo jilena dadda hujjata ma turu dubatani ta kanjiru kana cinati kesumatu nanno kenis ta jilati hatum mafi malamaltuma ne do itbayinan mulla to tawsatin kana ratti kana tawachu dafo jilen gara gara hujjata ma turu da kantiba dane ci gaba sarawi jota jahandar bani tin kan kasan jechu da kana kesumatu hoggantu ta fi hujjato ta nanno ta jila hujjatan kana walqabate hatum mafi akasmo so jibata ba jimata bada ke sattir matan kuma to kofi dibba saditan ratti tarkan fin bulchinsa adda fudatamu da kantiba danich kan kasan jechuura kana bira darbes ga carra hojiti walqabati magala keset dargagun heddun magala kese jiratani da lamilen heddunis kutale biyetti gara gara radu fa magalati eddo jalalafi tokumma kese jiratan tawshetin carra hoji barbadon ni heddumma to magala fenfenne keset rakko kana furuda fis barakanaga lamile kuma dibbata kofi kuma shanta matani carra hoji umudaf karor famio jetama tudu rakantiba danich kan kasani kana kesa ga lamile kuma sagaltami jahatani fangjo ta jahandar banke sat carran hoji umamu kasani tikan jirani nibrammo kesmatu tibakana sabo ta garagaratin qalain sajrenya fi akasmas gatin dabalu o mishale ti walqabati rakole garagarati ka katurani rakole kana furuda fis kan bulchin se magalati hoji wana dadda hojjechatru kan tiba ane chabebe saniti kanjiran jechuda kesumatu gati dabali gati o mishali burarat mulate tiqesuda bulchin se magalati hojile addada kan androso jechati kan ture kesumatu gaba sanbata fi dilbata jechudan kallati dano konna bulafi akasumas motu bichatto nakata dollar gudan danira talam jesu jetama ture tikanjiru jechuda gidugala wen kesumatu gaba dilbata kanne gara dibato kofi torbata mi sagali tolgudisudan hojile addada hojetama turu kasaniti kanjiru kana bira darbes meshale gara gara ratti tumsani ta isa bulkin se magalati barakanas barakum lama fi kuda jajechuda gara birri biliona kuda lama taw ramadudan hojilen daddaw jetama turu kantiba dane chabebe hipsani jiru jechuda hojilen gama kanan hojetaman kunenis qalayin sejrenya yero amma kanamudate furu ke satti gehe qabachuda kantiba dane chikan dubbatani kana bira darbesga kesmatu mallakne tumsa biliona kuda lama ramademe kun nyata mannin barnota akasmas de si uniformi barattota fi wonto tagaragaraf kan olu tawu da kan tiba dane ci kalif sanjechuda de si meshale adda adda da balate jechuda kanarra darbesga kesumattu kan bulchin si magalati ga akuma basi gudda basu gali sassabun dirqama magalato ko ganun kan dandau biyata kus kanu ganum gali dani gali argatura munam ni kafalun dirqama jechuda kana walqabatesga barakana kesumattu bulchin si magalati gali birri biliyon dibata ko fi afurtama sassabuda karor fate kesa jiota jahandar banittimo birri biliyon torbata mi sadde tukaja sassabuda fi kan karor fate kan kesa hangamat birri biliyon torbata mi afuri ol walittikabu dandamu da kan dubbatan kan tiba dane chabebe jechuda rawin sas gara dibinta sagaltami shani takka sikuda kan tiba dane chabebe gaba sarawi jiota jahandar banidi sanin kan ifsani kan brotherbis dimi barnota ga hangafuma dan kan kauda barno gama barno tatinis simannan barattota barakan dibanta yidun dabalu da danicha bibe kan kasani kan brother base kan simanna barattota cinatti nya tabarattota akasmas uniformi de surratti foyen sa dadda jirachu da kan tiba danicha bibe gaba sarawi isani kanan kan dubbatan jechu da hoji barno ni dalu taf jedun mo birri billion sadit ka torbaul walitti kabun akadan da ameda kan tiba danicha kan dubbatani so chingoniga
دمي برنو تاجم سورة كنتي جيفة كتيدا كي غاب مالك نولتي كباموس غرا تولا أولتم ماتي مالك ولتي كبامي توساتين مني برنو تا دادا كيسة تبورالي ميسوما هدون أكو حج تمانيف سوابتاو كنتي باداني چي غبا سراوي جو تجهن درباني كانان كاساني تي جروجة چودا إغا دمي برامو دمي مغالا فنفنة كيسة تكو كيسة متو أدان چتين سومنب صافي بشاني تين كوول كبتودا ركو بشاني مغالا فنفنة كيسة تبالينا مولا تفرو دافيس بلچين سي مغالا تي غربري بيلون سدي رمدودان بروجكتو تعدادها هجتشا جراتيو كان تيبا داني چكاساني تي كان جران جتشودا اني برامو من جرين ناتي انكا ولقبت يرو غرا غراتي غتين كرامنا دبلاتي كان جرو ركو كان فرودا بلچين سي مغالتي من جرين ناوليني عدادها جاراترون نيادة ما براكنسغا من جرين ناوليني كما دبتو كوفي كما ديك دمتان جارو داف كروفمي وجيت سينا مودا غباساني تي كان تيبا داني چي كان دوبتاني هنگا مات كان نينكيسا من نوالين جرين ناو كما سغلتمي جها كما سغلتمي سغلتان إجار سيسوداف يوكين إجاروداف ولي غلطين من لطيفامي وجيت سينما جراتشو غباس راوي قجاه راتين دوبتاني تخنجرو جاتشودا ولما غلطيقا ماني مرچا ياي دلي لمفا برا حجي سادفا قجاه راتين جاتشودا dimonni kan kunnin akuma jirenitti ta'e raawinsa kan abdii namatti horuufi akkasumas gara fuula duraattis kana caala hojjechuudhaaf kan nama kakaasu akka ta'e kantiibaa daanichi gabaasaaniitiin kan kaasani haa ta'u malee ammas of fuulduratti dhimmoonni xiyyeeffannoo barbaadan keessumaa kenniinsa tajaajilaatiin walqabatee rakkoolee malaammaltummaanis ta'e walqabatee mul'atu akkasumas hanqina kenniinsa tajaajilaatiin walqabatee mul'atu kenniinsa tajaajilaa teeknooloojiitti ceesisuudhaan furuun akka barbaachisu kantiibaa daanichi kaasaniiti jiru damee kanarrattis xiyyeeffannoon hojjechuun murteessaa ta'uudha. kan eranii kana bira darbees gaa hojiilee riformii dhaabbilee jalqabame itti fufsiisuudhaan gara fuula duraattis kanniinsa tajaajilaas ta'e dameelee garaa garaatiin bulchiinsi magaalatti kanniinsa tajaajilaa kennu fooyyaa akka ta'u hojjetamuu akka qabuudha kan ka'e jechuudha. Walumaa galatti gabaasa raawwii dhihaate kanaan gaa manni miseensonni mana marichaas gaaffilee garaa garaa kaasaniiti kan jiru. Keessumattuu bulchiinsa magaalattiitti bishaanii fi ibsaan sadarkaa addaan ciccituu hin dandeenye irraan gahuu murteessaa akka ta'e ibsaniiti jiru. Kanarrattis gaa mootummaa federaalaa waliin ciminaan jechuun barbaachisaa akka ta'e eeranii jiru jechuudha. Kana irra darbees keessumattuu hattummaa gama daldalaatiin walqabatee ka'u qaala'insa jireenyaafis sababa ta'aa jiru kanarratti xiyyeeffannoon hojjetamuu akka qabu qaamolee rakkoo kanaafis sababa ta'an irratti tarkaanfiin fudhachuun murteessaa ta'uudha jechuudha. Miseensonni mana marichaa kan kaasanii meeshaalee keessumattuu tumsa bulchiinsa magaalattiitiin iddoowwan garaa garaatii dhufanii keessumattuu giddugalaawwan shamattootaatti galuu qaban harka daldalaa seenan immoo kun qaala'insa jireenyaatiif sababa ta'uu akka danda'u gara fuula duraattis rakkoon kun xiyyeeffannoo argatee furamuu akka danda'uuf hojjetamuu akka qabuudha jechuudha. Miseensota mana marichaa irraa kan ka'an walka'iin kun yaa'iin mana marichaa guyyaa boroositti hufee kan taa'amu ta'a. Egaa yaa'ichaan dhimmoonni garaa garaas akka xiyyeeffannoo kallattii gara fuula duraas ni qaama jedhameeti kan eegamu odeeffannoon ammaaf asii qabnu kanuma. Tole ulfaadhu muzayyiin odeeffannoo nu biraan geesseef galatoomii jenna. Oduun keenya itti aanu bara kana godina Harargee Lixaatti hojii kunuunsa qabeenya uumamaa lafa heektaara 200,226 olirratti hojjetamaa jiraachuu godinichi beeksise. Qonnaan bultoonni godinichaas hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa waqtii bonaa irratti dammaqinaan hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Jamaal Nageesso. Waggoota shanan dabran hojiiwwan kunuunsa qabeenya uumamaa irratti hojjetamaniin jijjiiramni bu'aa qabeessa ta'e lafarratti mul'ataa jiraachuu ibsameera. Godinaalee kunuunsa qabeenya uumamaatiin beekaman keessaa godina Harargee Lixaa isa tokko. Jiraattonni godina Harargee Lixaa aanaa shanan dhuggoo hojii kunuunsa qabeenya uumamaa irratti hojjetaniin faayidaa fi jijjiirama guddaa argachuu ibsaniiru. Bishaan akka dhangalee nama fuunan irraa godhaa, hokkoo hiruu namaa miinee godhaa. Kanaaf hojii isaa agarree bareedina isaa agarree dhiiraa dhalaa irra bobbaane. Bu'aa inni qabu inumatu bu'aa mi'eessa araddaa miti akka aanaatu fakkeenya ta'u qaba jechuudha hojii misooma sulula kun. Madda bishaanii kasilaa irraan gadee jirus sirritti gabbisa biyyee teenya tadhiqamtee silaa yaatullee sirritti hidhee nu hidha bu'aa guddaa qaba ganaafillee ani silaa akka dhaamsaa tuttuu kaniin silaa qaquban qabneefillee kaniin dhaamu jechuudha. Madda nuuf gabbisa maddi silaa kani gatiin amma tana yoo olii kanaan biyyan keenya dhiqamee yaa'e bishaan lafa nuun seenu jechuudha. Eegamma isa kana qotuu eegalle maddillee nuuf gabbatee. Bulchaa naannoo shanan dhuggoo obbo Abdullahi Ammee hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa akka hojii idileetti akka hojjetamu ibsanii. Hojiin kana eegallee turee jira jechuudha. Lafarrattis arguun ni danda'ama jechuudha. Jijjiiramni dhufe uummanni keenya hojii kana baree jira. Hojiin kun bu'aa buusaa jira. Jiidhaa lafa keessa tursiisaa fi jira. Hojii bara dabre barootan dabre ooyiruu namaa keessatti illee hojjenna. Daagaa kana
لفا نامبلا خيست اللي وجدنا يجود لفا وليني أكو مجرتو تته لفا كون نامبلا خنا خيست لفت داعني رت وجدتهم أوميشة إسا دبلاج رايتشود أوميشن دتشان دبلاج لا جيني لفا خيست ورافي جرا أوميشني لفا داعني رت وجدتهم رأركمو في خخاني رأركمو تقومت خناف نامبلان بو إسا بيخجر بو إسا وام بيخف ما داعا مالي داعا عند خيّنا خنا خيست نوجدنا جهون دسي غافت Bulchitiin godinaar argeelitaa Aadde Ikiraam Taahaa bara kan akka godinaar argeelitaatti hojiin kunuunsa qabeenyummaa lafa hektaara 2,226,973 irratti hojjetamaa jiraachuu ibsaniiru. Godinni keenya godina hir'ina roobaatiin yeroo baay'ee gogiinsaan yeroo baay'ee miidhamudha. Sululoota qabnu irratti hojiin hojjenne hojiin dhiqama biyyee ittisu hojiin bishaan lafa jala akka gabbatu gochuu. Hujii lafuma xiqqoo qabnu irratti immoo oomisha garaagaraa akka bishaan jallisiidhaan argannu gochuudhaaf hojiin qabeenya uumamaa baay'ee murteessaadha. Sululoota 455 aanaan hundi ni fulata jechuudha. Gandatti sulula tokko yoo xiqqaate gandatti sululli tokko tokko jechuudha. Ni filama sulula addaan beesan irratti immoo amma bara kana fakkeenya lafa heektaara 2,226,973. Irratti hojiin kun bal'inaan hojjetamaa jira. Hojiin daaga hidhuu, hojiin istiraakcharoota adda addaa hojjechuu, hojiin hallayyaa hidhuu, hojiin kun bal'inaan itti deemamaa jira. Oduudhuma wal fakkaatuun hojii misooma sululaa guyyoota 60 labsameen haga ammaatti harki 63.4 raawwatamuun himameera. Bara kana hojii misooma sululaa naannoota 295 ol keessatti hojjetamuu karoorfame sululoota 5,504 ol hojjetamuu biiroo qonna Oromiyaatti daayireektarri misooma sululaa fi eegumsa bishaanii fi biyyoo obbo Geetaachoo Kabbadaa istuudiyoo ETV afaan Oromootti argamuun dubbataniiru. Yoo ta'an darban kana keessa sululoota 5,407 naannoowwan rakkoo nageenyaa wajjin waliin qaban akka waliigalaatti jalqabamee hojiin haala ho'aadhaan hojjetamaa jira. Akka waliigalaatti hojii bara kanaa hojii qabeenya uumamaatiin uwwisuudhaaf karoorfame 3,200,000 keessaa haga ammaatti 2,200,000. Almost gara parsantii 67 irra jalqabamee hojiin qabeenya uumamaa kun bal'inaan kan. Hojiin misooma sululaa bara baratti faayidaan isaa hubatama oomisha qonnaa dabalaa dhufaa jira jedhame Oromiyaatti daayireektarri damee misooma sululaa fi eegumsa biyyoof bishaanii obbo Geetaachoo Kabbadaa dubbataniiru. Biirichi muuxannoo godinaalee muraasa keessatti mul'atus babal'isuuf hojjetaa jira jedhaniiru. Hawaasni naannoo garan biraatis muuxannoo akka argatu keessattuu ogeessa irraa jalqabee jechuudha. Hawaasa qofa odoo hin ta'in ogeessa irraa jalqabee bara darbe kan naannoo Harargeetti Haramayaa Yuuniversiitii wajjin ta'uudhaan hojii qabeenya uumamaa irratti leenjiin haala sadiin akka kennamuu fi daree keessatti Haramayaa Yuuniversiitii iddootti leenjii sannuu kennuudhaan innimmoo shaakalliidhaan akka deeggaramuu fi hawaasni Harargee kana dura hojjete bu'aa kan irraa akka daawwannaa muuxannoo akka irraa argatu sadarkaa sanii irratti hojjennee ogeessi keenya muuxannoo san akka babal'isu sadarkaa sanitti hojjetameera. Gamaan biraatti hawaasni Harargeedhaa dhufee naannoowwan godina addaatti naannoo Shawaa Lixaa, Shawaa Kaabaatti fi Shawaa Bahaa keessatti uummanni Harargee muuxannoo qabu. Dhufee akka hawaasa kanaaf dabarsuu danda'u kallattii saniis hojjetamaa ture. Bara kanas kallattii saniin hojjetama. Kan daawwachaa jirtan ETV afaan Oromoorraa oduu kallattiin isin bira gahaa jirudha. Gara oduu maddeen alaarraa argannittiin darba. Ameerikaan qoqqobbii haaraa Raashiyaa irratti akka dabarsitu ifoomsite. Qoqqobbiin Ameerikaan Raashiyaa irratti dabarsitu kun dhaabbilee garaagaraa Raashiyaa waliin hidhata qaban 500 ol dhimma waraana Ukireen keessaa harka qaban kan dabalatu ta'uun ifoomeera.